እናወራለን። ችግር ሮዚ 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 Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee jirra jirtu bakka jirtanitti nageenya rabbii isin faana jiraatu nagaa kooti galata rabbii baga jiraattanii akkuma argitan jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa, baay'ee tokko namatti dhagahama dhugaa dubbachuuf hedduu tokko qalbiin kiyya na cabe wallaahi. Viidiyoo sana mimmaaniif iyyuu ilaaluu hin dandeenye. Viidiyoo gara jalqabaa argitanii jirtu. Sa'idoon barakiinaan dhugee hospitaala galee jira. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbii. Yeroo jalqabaaf waan akkasii raawwate isa nuti ayyuu fa'aa irratti jibbinuu isa beezaan faan ittiin doorsisanii ofiisaatii osoo namni hin argin sanuu dhossee dhugee jechuudha. Argitanii jirtu hospitaala jira. Rabbiin isaa fayyisuu, rabbiin isa faana haa jiraatu, du'aa godhaafi. Du'aayin du'aa kaasa waan ta'eef du'aa godhaafi amantii amantii keessaniitiin warroonni amantii musliimaa warroonni amantii kiristaanaas hundi keessaniyyuu Sa'idoon akka fayyaa isaatti deebi'u du'aa godhaafi fayyaan qaba homaa rakkoo tokko hin qabu fayyeen jira deemina biraa jedheeniitu beezaa biraa hariyee sababni itti dhuges egaa akkuma isin argitanii sababa roozaati. Roozaan kaleessa dheengadda abdachiiste ishee abdatee ture baay'ees immoo jaallatee ture jechuudha. Mucayyoo mucayyoo jaallatamtuudha. Garuu jechuudha Roozaan Sumayyaa sodaatti malee baay'ee jaallatti. Isheenis akkuma Beezaan itti haasofteen jechuudha hin gaggabdee kuftee jechuudha akkuma isin argitanii mucayoon gaggabdee kuftee jechuudha dhugaan seen hin amanne baay'ee waan jaallattuuf jechuudha. Garuu kan isheen Sayidoo dhiisuu dandeessee fi sababa Sumayyaati. Sodaa waan gootiidha malee Sayidoo jibbitee miti. Kun akkuma isin argitan isheenis hin gaggabdee jechuudha. Gaggabdee kufte jechuudha. Beezaan gaafa viidiyootti agarsiistu dhugaan seene sobatti fakkaate amaariffattinis badaan galtuuf waan ta'eef baay'ee tokko rakkatte dubbachuuf illee jechuudha. Garuu immoo hin gaggabdee jechuudha. Gaggabdee kufte dhugaatti hin fakkaanne. Rabbiin isheellee haa fayyisu. Ijoollee kana sheexanumatu gidduu jira, jinniitu gidduu seenee jira akka isaan tokko hin taane. Sumayyaan summii gidduutti dhangalaastee deemte akka isheen sodaattu taasifte jechuudha. Mucayyoon gowwaa osoo hin taane sodummaatu keessa jira jechuudha. Biyya tokko keessa iddoo tokko keessa jiru waan ta'eef baay'ee tokko sodaatti, baay'ee tokko dhugaa rabbii baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Jarattiin kiyya natti dhufuun isaanii hin oolu. Hin beekne wallaahi. Dhosseen viidiyoo waraabuuf jira. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Baay'ee tokko humnaa olitti nama gaddisiisa. Baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Hundaaf iyyuu du'aa godhaafi. Wanta godhamnu tokko iyyuu hin jiru. Wanti goonu tokko illee hin jiru. Du'aa godhaafi wallaahi. Wallaahi garaan na gubate. Dhugaa rabbi garaa koon na gubate jechuun waan hin dubbadhuu fi waan hin jedhu wallaalee. Attamitti Sa'idoon kun gochuu danda'e dhugaa rabbii. Maaliif obsa fixate? In haare baay'ee. Humnaa olitti haare dhugaa rabbii. Maaliif mucayoon kun sodaadhaaf ishin jettu. Sumayyaa sodaa fi tole hin jettuuf garaa kutate. Baay'ee tokko danda'e baay'ee tokko bakka. Baay'ee tokko danda'e dhugaa rabbii Sa'idoon. Ani beektaa mataa kiyyan na cannaqama dhugaa rabbii. Sammuu kiyyan na hidhama. Gaafa naaru waan yoon boo'ee baafadhe malee wallahi sammuu koon na hidhama. Dhugaa rabbii gaafa naaru sammuu koo waan hin qabus waan hin godhus hin beeku dhugaa rabbii. Rifaatu isaa kun olaa abiddi na gubeera. Abiddi na gube dhugaa rabbii. Rifaatu Sa'idoo jechuun kunoo yoon mul'ata ta'e kan abidda na gubeera laa kunoo. Maaliif ilmi dhiiraa yoo obsa obsa fixate malee waan akkasii hin godhu. Sanuu dhossaatti tu tokko tokkooti viidiyoo waraabaa dhuga. Tu soba ta'ee viidiyoo ittiin waraabbachuuf jenna. Viidiyoo of waraabaatu dhuga. Kuni viidiyoon alatti dhossaatti dhuge. Dhugaa isaati kan inni ofitti murteesse jechuudha. Obsa fixate ijoollee isaa argee hin jiru. Sanarraan deemtee Sumayyaan karaatti cufti. Kanattitu akka waan sammuu dhabe sammuun qabu itti Beezaan immoo sammuun qabu maraatee jira itti bar. Beezaan sammuun qabu maraatee jira. Deeminaan jedhee itti. Sababii isheeti miti kan mucayoon kun diddeefi. Sababii ishee miidiyaarra ba'e miidiyaarra baasuu hin barbaanne koo Sayidoon duraan. Dhugaa rabbii miidiyaarra baasee waan akkasii dubbachuu hin barbaanne. Sababii Beezaatu miidiyaarra ba'e jechuudha wanti kun. Argiitanii garuu amma immoo hin kofalti isheen dhimma hin qabdu. Sobdee isa biraa boossee wot waattee wot waatteetu Beezaani wot waattee wot waattee Sayidoo koo akkana hin dhiisu Roozaa akkana akkana jettee wot waattee baate. Akka isheen godhattee baate argitanii jirtu miti mana sana keessatti. Garuu jechuun gaafa gaafa Roozaa bira geessu hin raanfatte. Hin kofalti. Amaariffa iseetti kofalti. Afaan Oromootiin ittiin haasoftu? Amaariffaan haasofte mucaa mataa naannessite jechuudha. Mucaa amma gaggabsite kufte. Sababii iseetiin nama baay'een miidhamaara. Sababii beeza adabadhuu taa'e beeza. Sababii kee miidiyaarra ba'e silaa dhoksaatti wal fuudhan Sa'idoon faan. Sila waan Sumayyaan dhageessu hin qabdu. Nutillee waan dhageenyuuf hin qabnu jechuudha. Waan garaan keenya nu gubatuuf hin jiru jechuudha. Amma mucayoon hin jaallatti bara. Mucayoon Saayidoo akka malee jaallatti. Sum isin an amma yaadan galagalfadhe. Amma Sumayyaa dhaafituu dhiistee Sumayyaa waan jaallattuufi dhiistee jenna malee no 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 hin goyyoominaa hin sodaatte waana gootii na ajjeeftii sodaatte. Namni lubbuu isaa sodaata bara. Namni lubbuu isaa sodaata lubbuu isaa eeggataa jechuudha. Kanattitu didde malee Sumayyaa waan gorsiteef miti. Isin yoo namni dhiirri isin jaallate gorsa namaatiin irraa deebitu? Yoo dhiira jaallattan gorsa namaatiin hin deebitan bar. Sammuu keessan ajajju. Garuu isheen hin sodaatte waana gooti. Na ajjeesti. Kana sodaatte jechuudha. Dhugaa rabbi baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee tokko namatti dhaga'ama jechuudha. Egaa rabbin isaa haa fayisu. Wallahi rabbin isaa haa fayisu. Roozaallee rabbin ishee haa fayisu. Amma immoo ishee immoo waan isheen keessa jirtu hin beeknu. Gaggabdee kuftee mucaan. Wallahi rifattee gaggabdee kuftee argitanii jirtu miti viidiyoo gadhumaatti ilaalaa isin viidiyoo gadhumaatti ilaaltanii. Tu viidiyoo gadhumaatti ilaalitu koomentii barreessutti fiiddoo jechuudha namoonni tokko tokko viidiyoo gadhumaatti ilaalaati koomentii barreessaa. Darban qabu banaadha waan ta'eef koomentiin balballi banaa waan ta'eef rakkoon qabu. Argitanii jirtu gaggabdee kuftee jirti jechuudha. Wallaahi hedduu tokko nama gaddisiisa baqa waan qalbii keenya nu cabsu jechuudha. Waan ijaaf nuti abdannu waan nuti walitti jaallanne ijaaf bakka dhugaa rabbi ijoolleen kun walirraa deemu ijoolleen kun walirraa ta'u jennee abdanne kun akkas ta'e. Wallaahi du'aayi godhaafi. Du'aayi godhaafi. Wanti godhamu tokko illee jiru. Humna hin qabnu gaa. Wanti goonuuf jira wanti goonuuf tokko illee hin jiru. Akka rabbiin tokko isaan godhu du'aayi godhaafi. Kanuma bichaan jedhaan.